Baik, debat. Asli kumpet. Yaada qabdan tartiibaan kan damma yaada qaalitti tanarratti muuziidha gaafii kannaa akkasuma isaa gaafii qabaa dubbatu. Mubaarak musammaa jeneraala Oromoo kanarratti mallee yaada qabdan kan addaa jechuudha. Mubaarak musammaa jeneraala Oromooti yararraa eegale. Goota Mubaarak goota bar akkas liitii miti. Mubaarak jechuun nama bakka jirutti akka jirutti nama obboleeyyan xiyyaa hundi keessan assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dubbachuun duratti namni tokkochi nama Hussein yoo dubbisuu barbaadan kun maayikii irraa qabateeti namni tokko qofti dubbadhuu namaan jechuudha. Yoo akkasitti nama dubbatan waliif galuu danda'an. Intala abbaa fakkaatoo mudeetara si kanneen jira. Ayyee dubbadhu adeeroo. Namni dubbataa jiru hin jiru itti fufi. Ila obboleeyyan xiyyaa waan fedhallee ta'e obsa waliif qabaachuun dirqama. Namni tokko waa balleessee sanii jedhanii ganda mootummaa qopheessan faayidaan qabu isiniif hin nama tokko badii itti aarii qabdan tilkii wayitu Bari adeer Yaa boca adeeroo bakka keessa kenna. bakka qabu. Nuti amma ifi gubannee ijaana. Muwaazii fudhate. xiyyaati waa'ee namni dubbatu maal haa ta'u haasawita. Itti sallee. Xiyyaa dhamaa qoruu kamii jee. Assalamu alaikum jirana. Waalaikumsalam. Jirtani akkam nagaa? Nagaa. Oo galata rabbii jirra nu gubanne akka malee gubanne xiyyaan sharmootittiin janaaf daabbaatiin biyyaa baate xiyyaan utuu dhiigaatuun akkamitti immoo uummata keenya keessa akka maqaan nyaattiin jaabar. Firra rafina wallahi keessattuu ijoolleen ta'e dhiiraa argee firra rafina bartuu fi wanni tun nama keenya tuffattu bar. Nama tuffisantu na aarsaa bar. Salaamtaan gaafatu tuffii isiin tuffii nurraa qabdu sharmuutti tumba dhugumatti dhugeette wallaahi. Xiyyaa gufuu fadhiidoo sharmuuxaa yaaddees Wallahi tuffii wanni tun uummata keenya. Uummata harargee jettanii harargee maqaa balleessuun otoo hin taane ammaan booda xiyyaan tun maqaa keenyaan akka daldalattee jiraanne takkitti tana sammuu teessan keessatti himaa isin hundi keessanuu. Duruun jira. Annabitti tana dur nagaa gaafatee jirti durii nama jira aara dhiigaati bar sharmuuta eegee dhiigaati. Anamma mitiyyoo tana miti qaaletti ajootu tana gaafa ijoolleen amma hargee tun irratti duultee mitiyyoo tana waan ni godhu jaalatti falagooyitaati abbaa fete haa jaalattu maqaa isiin kaasanaa mitiyyoo tana xiqqeessuun barbaadinaa jeetiin dura dhaabbachaa ture gidee ijoolleen isii gayitu. Siigalee sun ajootuun har'a isiin dhuftee mitiyyoo kanii fi deengadda gurbaa taphachiifte gurbaa warra arusiidhaa dheettee leenjii darbiteef dhuftee abaaboo takka darbitee takka hoo dhuftee akkanaa keessaa illee qabu mashkuula kanaattiin jira jabaadhuuti rabbi si agargaaru jettee dhaamsallee dhaamtee kanii fidde asumatti dhiyaattee tuffiin isiin nu qabdu ammallee iduma deebitee ijoollee argee tokkollee waa dhaabbaa kiyya malee miizaana irraan kaa'u gudeetu san tun ajootuun hidhii dheeratuun ta'udduu baaldii wasaqxittiin xurittiin tun akka tuffii maal nurraa qabdi jechuudha najisni nuti taarree nama goone. Tana fadhiidoo calleen isiin morma kaayattee isiin rodeertu tana fadhiidoo callee isiin boqotti kaayessee tura dheertu godha. Aboo kiyyaa sirka daboo muttee ummaa dhajeetii maal barbaadda joo? Tannee warra koomentii dhiisaa warra koomentii yaadiidha haadha isaanii haasalanii beektaa kan akka jabaa gubaddeetiin. Waa'ee arsii keessa illee ba'a. Waa'ee teenyaa irratti xiyyeeffadha. Waa'ee teenyaa sana gidee formaatti goone har'a ijoolleen nu salphifte ijoollee tam yoo ittiin dhaggeeffadha. Ijoolleen nu salphifte ijoollee harargee. Xiyyeeffannaa ijoollee harargee keessaa hin baatina. Biyya kanarraa. Akkana jettanii komantii dhiisaa uume komantii dhiisaa ganda namaa tokko hin tuqina. Komantii dhiisaa kalaasee. Amma biyya dhaggeeffadha.
Giiftaroonni eenyu jettan tuutuu kanarraa giiftaroonni leenca kudhamee qaba bakka takka wal jala gadhiisu. Ijoollee harargee akka taate beekaa isinillee. Ijoollee harargeeti malee. Hangal gara harargee sabladde akka mataa qayyaatti ofumaafuu ni sabladde dhugumatti akka mataa qayyaatti. Maal harargee Leengadda kunoo. Leengadda gidee mucaa keenya nuureen taphate. Nama waa xiqqoo amma isaaf eenyu xiyyaa san fa'a xiyyuma san fa'aadha warri taphachite jechuudha. Nama waa xiqqoo taphachite malee xiyyaan san asliin dhufee taphate mucaan san moo'e immoo jechuudha. Kuwaa takka isaa bakeetan jiru jechuudha. Wallaahi warri waa taphachiisu warri nii fi waa sochoosantu ijoolluma harargeeti jechuudha. Ameerikaa tana keessa tatteessee warri hudduu dhalaa halkan ganama kaatee leenca darbitu sanarra eessa kutte yeroo ijoolleen teenya taphattu eessa kutte warri Ameerikaa tana keessa jirtu bara harargeen Ameerikaa tana keessa warri giiftarri Oromoon kutaa hudha tokko qabdu warra harargee maqaa harargeetiin biyyaa kanaa bar kolkolee Ameerikaa tana keessa tatteessu yeroo namni keenya taphatu eessa jiran. ni kitaban kan alagaa jala utuu lulani alagaa jala utuu lulani duraanuu kan nama fi biya kan duraanuu nama fi biya kan alagaa beera muttee isaan garsiiftee bar dhufanii garsiira leenca kannaniif bar wallahi dhufanii leenca kannaniif dhufanii makiinaa darbanii makiinaa diimtu halkan deebi'aniiti hudduu isaanii ilaalaa bulan jechuu yoo bakka akkanaa sanatti isaan hin argamne bakki isaan itti leenca darban sani bakka niifi waan sani ilmaan haadha muttee salee kana jechuu Amara dura nu salphisuudha isaan Amara dura nu dhiisuudha Arabaa lummuutti nu gubbatti ol qabuudha isaan taanaa nuti wanni man waartee wardaan wala sun hedduu takkaan itti aaree wardaan oolee jechuun nama geemarra haajaa qabne nama geema kanarraa waa takka hin qabne daasfara wardaan oolee jechuun daasfaraadha wallahi nama eftee jira mat fakkeenyaaf waan takka asuma akkasitti beekanii gartee fuula namaa duratti wanni na aadu wardaan oolee bar nama Itoophiyaa keessa taa'ee akka diyaaspooraa jiraatu barmee uffannaa isii dhiqannaa isii mee mana isiin keessa jiraatu laala. Mana isiin keessa jiraatu laala. Nama biyya keessa taa'ee akka diyaaspooraa darane jiraatu bar wardaan oolee dhabaaf geemiin taphanne bar intalti warqii fakkaatti bar biyya Itoophiyaa san keessa teesseeti Itoophiyaa namni waan nyaatu dhabe san keessa teesseeti. Of laalu ofii laalaa jettee bar ofii laalaa jettee an dhabaaf hin taphadhu jette laakiin ammoo gartee of laalu ofiin taphadhaa jette. Wallahi wardaan dhageeffadha wardaan nama Itoophiyaa keessa taa'ee jireenya akkasii san jiraatu bar. Inshallah jireenya takkaa kaddaamaan hin arkin jireenya takkaa diyaaspooraa hin arkin jiraatti bar biyya keessa teessee qudhaaf kasa namaa qudhaa kaa jarana jireenya wardaan daasfara wanni isin geema kana seenteef akkamiin amanii hin qabaayii namni xiyya kun oomee akkamiin hin laalaa warra itti dhufte malee wanni miskiinummaadhaaf miti waa takka isin ilaalattee waa takka illee jaallachuudhaaf miti. Wardaan bar nama jireenya Itoophiyaa fokkotaa san akkasiin namni keessaa baqatu san keessa taa'ee akka faranjiitti jiraatu warmi dhiyyoon wayi dhabaaf taphatte garuu taphatte of laaluu taphatte gara ijoolleen keenya warri yeroo geemii namaa hudduu lultan gizee nama keessanii eessa jirtanii mallattoo gaaffii keessaaf galcha. Akkasiiti isinitti haa tolu ijoollee teenya jabaadhaa raggataa makkii hanga isiin gabbaatee ani harargee miti ani harargee keessatti dhaladhe malee harargee miti jettutti irraa gadi hin bu'ina wallaahi osuma warri baalee san fuudhee hin dhiifnu makkii yoo isiin gabbaatee ani harargee miti jettu qofa dhiifna yooma isiin deemtee jaartii namaa taatee hin dhiifnu yooma isiin deemtee heerumtee jaartii namaa taatee galtee hin dhiifnu silaa maaltu isinirraa fuudhaa miti akkuma reefuu jee yoo ulfeeysaniituma isinii fiduu baatan. Maaltu isinirraa fuudhaa miti silaa isinitti haa tolu chawoonni irra faga nama dalagaan qabaayyee. Ayyee rakkoon qabu. Ayyee nageetti obboleetu. Amma fudhaa isin tokko tokkooni tana jechuun maayikii jechuun ajooyituu sharmuutetti jechuun baaldii wasaka banaa bulte jechuun tana sharmuutetti shallee gurbaan warra waan hidhaa qabii afaanii fi hodduu itti dhiibee jechuun if wallaalchise jechuudha tana kennina riyaala kudha afurii itti kannee jechuun isii masheessee hudduu fi jalaan itti guuraa jiru jechuun gurbaan miila jallatan jechuun ajooyituu tana jechuun wasaqtetti zubaaltetti jechuun
tana shayxaana tanaateetu jechuun tuffatee nan argee isaa barraan kaa'uun hin jettee intala teenya jechuudha daasforaa teenya jechuudha wardaan olee bira haftee jechuudha kaniif ichitti argamu jettu sharmuutittiin shalleettu jechuudha wasaqtittiin daasforaadhaa bar wardaan olee jechuun bara akka nama mootummaati bar jechuudha federaalaa bar iftaatee jiraatti sharmuutitti geemarraa ajaa qabdiseete jechuudha. Oromoof obboleeyyan kiyya kanaan akka isaan na jaalatan laaleettee dhufte malee garuutu obboleeyyan isii jaalatullee agarte jechuudha. Zubaalaa akka ta'etti wasaqtitti fincaan namaa keessa guutatan yoo taate malee jechuudha. Wasaqa kuduraaraa jechuudha. Ajoo'ituu kuduraaraa jechuudha. Ibsa abbaa jaalaati mubaarak musammaa jechuun goote jechuudha jechuudha. Goote jechuun rajjaala jechuudha ibsa abbaa jaalaa jechuudha. Siigalee ajoo'ituu jechuudha ibsa abbaa jaalaa gabbaatee jechee ittiin jechuudha. Sharmuutitti gaafa san sirraa qabaa turre barbada. Ajoo'ituu kuduraa gumnitti itti fudhaa boo'isin. Wallaahi bakki yaadini rukti. Maayikii Dhugaa dubbachuudhaaf garuu ijoolleen argeetu deebisoota keessaa namni jajjabaan ijoollee argeetu beekni. Olnag. jala ol qotaadha. Erga dhaabee deebisoota keessa jara keenya miidhagfamaa wajjin deebisoota keessa uummatuma harargee qofa mul'achuu jiru. Harree isa kutan. Harree isa dhagaan. Harree isa kutan isaan akkana maqaan balleessinii nuti. Nama meeqa dhagee ijoollumaan argeetan ijoollumaan an beeku nama meeqa aboo mana cufaa qotaadha. Taaptaafi goonaa fi mana cufaa qotaadha jeeniitiin oduu mana cufin jechuudha. Shabakaan gideenii fi gurbaan alaabaa sana ol qabee jechuudha. Garaan dadhabeetiin jawwaa lafa gadhiise wallaahi laziif jawwaalaan fuudhee lafa gadhiise gideenii alaabaa ol qabee jechuudha. Uummata kiyyanaa galatoo magaalaa cikatti jawsan jawwaalaan lafa gadhiise jechuudha. Miira keessa galee shabakaan oggota kisan narraa bane. Shabakaan naa dalaguu diyaanis telefoon seebarsaa beekii. والله قال نموت ميرا داخل سجل جري دمت أنا يا راسك أنت بقول أنت كنت تقول ديم دماتهم تودي أشرا جيتي ورد عرفت عرفت قرين جمانة تدور تابتي دماتهم ما جيتين عرفت سجل بلوك رجاسون فخر أنا ما يرو مثلا أما جولة يرو درا جدين إيه ما يتين زا عشرة دفته بس زا عشرة دفته زا عشرة زمان هو ميكا خم جيلة بريسه فيتين Orillee seenee jara namni yoo ta'e tapha qabdi wardaan itti deemaa taaptaaf goonaa fi ji'a dhufnaa jaanii ittuma gideen deemee itti deebi'ellee ittuma jiran jechuudha. Wasa qoonni jechuudha zubaalonni jechuudha. Kashalabboonni nama ifii ol qabuun beene jechuun ijoollee teenya tana wallaahi laziif. Ammaaliif gartee mataan duura maqaan duwwee jaanii salaabira dhaabbatanii moosisuu qaban malee salaasii mo'uu qabanii. Mataa irraa nama jira. ايش هو من راديتي والله ميرا قيتا قال الى اما متانا لو كوجرا والله لازم اما الزباله كان هناچو سلام محمد جابر بكجتو خايني قد خايني فين بيقو تمانا ما كان رمو خمبر سن مو يا شرمو تتي ودودي غا شرمو ورن جرا كان جرا ور جرا كان وابر ريتان قطا ورغلا متي ما دتي سني دي سلا قطا ورغلا ما نارا ودو سرانجو Tikalo ta. Amma suuraa si gargaara jedhee rakkatu goon aamee tokkoo fi jinni tokkoo fi tooraan irratti share goona. Ni jira fani jira. Amma jedhee wala bijaati. Raggata amma idi war raggata. Na aratu jechu. Zubalo ta ilmaan digala. Abooti yaa sharmoota hudduu dhiigaa tana itti dhiisi bilii ganaa dhaa'u isiin walirra hara qooda fudhachuu qabdi isiin ammaan boote tiyyaan tun intala arusiiti arusii isii qaba intalti haadha muxxee salte tun asuliin arusii salaa oolu ammaan boote shuqula harargee keessa seenuun qabdu intaltun tana sammuu teessanii dhugaa himuu qabdan jira keenya. Akkas. Tana booda isiin waa'ee harargee takka dubbachuu hin dandeesse jechuudha. Ajootu jechuudha. Sharmuutittiin shalleen tun jechuudha. Waa'ee harargee akka gabbaattee maqaa harargee fayyadamuu hin dandeesse jechuudha. Akkas akka isin seenallee ni goona jechuudha. Akka isin waa'ee harargee keessan galle ni goona. Sirriitti goona jechuudha. Waa'ee harargee akkasiin dubbachuu hin dandeessu. Waa'ee harargee bira qottanii mubaarak musammaa abbaan tokko kana booda mubaarak musammaa seexeera jechuun hin danda'u jechuudha. Mubaarak musammaa jechuun goota rajjaala jechuudha. Mubaarak musammaa jechuun ilmaan haadharaa jechuun mubaarak musammaatiin fuuldura taatan. Mubaarak musammaa jechuun wallahi mangisti rajjaala akka mucaa kanaan garreen hangaafa mubaarak musammaatti qooda kaaye gaafa soomaalee keessaa gurmucaa tan lubbuu baay'isan gaafa sanni mubaarak musammaatti qooda kaaye wallahi takka mubaarak musammaatti bu'eellee hin beeku jechuun mubaarak musammaa jechuun rajjaala wallahi nama kaayyoo qabu nama seenaa guddoo Oromoo biraa qabu silaa saba biraallee ta'e kabajamuu qaba jechuudha guyyaa inni tokkichi Oromoo fudhatan lubbuun mucaa sanii sababaa isaatiin baraaramte jechuudha saniif kabajaan isaa ammalee jechuudha kabajamuu qaba jechuudha mubaarak musammaa jechuudha nama kabajaate jechuudha nama kabajaan malteen jechuudha.
Rajjaala jechuudha. Wallahi. Daa'iratti wallahi namni qasaan Rajjaala Mubaarak jiru Musammaa. gurbaan kun Mangisti irra gurbaan duuluu kun hin dandeenye Mubaarak Musammaa noonoolee sanatti barbaadu. hirmaate. Taana shiran talatanaatiin shiran taatituun shirteen shiran talatanaa fi gurbaan miila jala gurbaan asli jaaniin gurraachi warra Afrikaa waan ni fakkaatu jechuudha. Beeshaan gugumus fakkaatu kamiila jallee jechuudha kamiilli isaa karaa karaa eegee jechuudha. Hagizeeniin deema jiru miilli isaa karaa karaa deema jechuudha shafaafaa harlaa kana harlaa arusii keessatti harreen dhudhumuun neen dhalte kana jechuudha. Kana kan isaa fi intala sanaatiitu shira irra shiree jechuudha gurbaa kana jechuudha gurbaa rajjaala kana jechuudha. Siigalee. Dhugaadha. Xiyyaan kun guddaadha. Xiyyaan amma booda isii haasaluu akka fedhe haa godhu shuruuraa wal godhanii amma booda shuqula keenya seenuu qabu nutis shuqula isii seenuu dhabu achi booda bilisa addaan nagaan jiraachuu qabna malee wanta akka waan waliin jennu hin qabnu. Waa'ee araggee keessa galuu hin qabdu ararraa eegaltee jechuudha. Ajooyituun sharmuttitti shalleen jechuudha zubaaltetti jechuudha. Tana tateerii dheeree jechuudha tanii fi wasaqtitti asliin kanii waan ni laguu dhaabeetun. Sharmuttiin tun jechuudha. Ajooyituun jechuudha. Teedii widdee laayik maayikii waan ijaaratu. Naamusa dhabde naamusa. Wallahi teedii fintarraa ofirraa kaasee diraa olaa mire gurbaan miila sholaadhaa kan miila akaafaadhaa jechuudha. Kan miilli isaa garagaraa aslii kajaanii kun jechuudha. Sigalee miila shafaafa godhee jechuudha. Salti qotuun talaarti ta'e haadha ta'e. Xiyyaan ifuu fuu'iti. Harreedhaan mana haramuttee saleesin tuqaa jiru.